badhaasni guddichi. Hayyootaaf beektonni addunyaarra jiran kanneen qubeef jecha faayanii barreessan, kanneen dhaamsa fedhan salphatti dabarsan, kanneen jecha tokkoon biyya tasgabbeessan, jecha tokkoo miti kumas yoo barreessan oolmaa ati naaf oolte ibsuu hin danda'an. Eeyyan oolmaa kan kee himuun ni ulfaata, jal'isanii dhiisuun hundarra jabaata. Na guddisuuf jecha guyyaaf halkan taartee, boqonnaa tokko malee dadhabdee hiraartee, dhibee kootiif boottaa, dhibee kee dhokfattee, ana dheebuu baaftaa, ofii immoo dheebottee. Oolmaa kee laaftutti himuun yoom salphatee, uumama keetu addaa yaa haadha na deette. Anatti uffisuuf ufii keetii daartaa, hirriba kee dhabdee na raffisuuf yaaltaa, humna koo cimsuudhaaf dafqa xuroorattaa, gaarii manaa qabdu harguftee naaf laattee, beela kee dhokfachuuf garaa kee hidhattee, garaa si hanqataa ufii gogaa nyaataa carree na nyaachiftee. Osoo anaaf yaaddu qaamni kee huqqatee, osoo anaaf aartu harki kee gubatee, osoo anaaf dhiphattu fuulli kee suntuuree, osoo anaaf fiigu dirri kee fuffuuree, osoo anaaf deemtu miilli kee dhodhoohee, nyaata naaf bilcheessuuf ijji kee cophaa'ee, jecha kamtu ibsa oolmaa kan kee aayyee. Barsiiftuu koo jalqabaa tan dursa hin qabne, tan yeroo afaan koo dubbachuu hin dandeenye, qulqulleessituu too ishee yeroo ani dhiqachuu hin beekne, fincaa'us furraahus ishee nan jibbine, dhorkus bulgaafadhus tan nan xireeffanne, utubduu jiruu kootii dagalee hin cabne, tan yeroo guddadhes guddatteerta jettee na biraa hin hafne. Ji'a 9 guutuu garatti na baattee, waggaa 3 caala dugdattis na baaftee, harma na hoosiif dhinaatoon na hammattee, umrii isii guutuu anaaf aarsaa taate. Jaalala na soorti onnee isii bantee, hirphuu kootiif yaaddii dhabasii dagattee, oolmaa kee deebisuuf dadhabus humni koo, kan ani siif karoorse guddaadha yaadni koo, inni siif kaayyeesses danuudha kaayyoon koo, fedhiin kiyya guddaan kan kadhu rabbii koo, akka naaf milkeessu kaayyoof yaada koo. Baay'ee yoo hin taanes xiqqoo na tursiisee, hanga isii gammachiisuuf qofa na jiraachisee, kan isii gabaabbattus anarraa hir'isee, yoo isiin gammaddu ijaan na garsiisee, battaluma sanatti yoo lubbuu koo baase, sheenaa malee du'aa yoo sinaaf tursiise. Jiruun tantee toltee gammachuun jiraattus, hundi bitaacha'ee gadditee dhiphattus, jiruun addunyaa dhumachuun hin ooltu. Oolmaan ati naaf oolte yeroo shallagamtu, yeroo ida'amtee mindaan kafalamtu, addunyaarra tartee aakiratti haa ceetu, ishee dhuman qabne iddoo abad turtu. Kananiin rabbiin koo filatee siif laatu, badhaasni guddichi deesseen badhaafamtu, jannata guddicha firdawsiin haa taatu, akka yeroo hunda gammaddee jiraattu. Sijana untuma